Fayyisaa garaa koo kutadheeni jiruuf jireenyaaf iyyuu utuun daandiirra ciisee bultoo koo har'aaf iyyuu golgaa dukkanaa sana ifasaa irratti baasee nama firri baqate qabee lafaa na kaase. Tokko natti darbatee tokko immoo na dheekkamaa daandii gubbaarra taa'een jireenyi koo jeeqama. Utuun karaarra ciisuu saafaan na kallabbeessee dukkana jireenya koo ifasaan barbadeesse. Akka waan darbannaan bultoo koo geeddaru utuun rakkina koo quphanee geeraru akka warra kaanii darbatee hin darbine Awwaaqa lafatti akka isaan argine. Baruma baraan bu'aa akkam bara koonfinne hirkoo jabaanaaf ta'e sana jalaan jinne jireenya daandii gubbaa anaa dukkana quufu natti gore kaa Yesuus gidiraan irraa cufu. Utuun tulluu rakkinaa of duratti lakkaa'u anaa egeree dhabee galgala koof yaadda'u abbaa faadha gararraa naa dhaabatee maal sii godhu jedhee na gaafate. Seenaa jireenya koo tokko jettee anaaf galmeessitee daandiirraa na fuutee qixxariyyaa kootii na geessite. Uggum jaalala kee michuu lafa onaa safuu keeka ega gaafa sanaa qixxan si kaadde natu beeka. Yemmuu biyyaaf bari'u kan koo ittuma fufee alagaa jibbisiisee firoonni koos nan uffe. Utuun taa'ee boo'uu aduun illim jettee gara halkanii erga gaafa sanaa daandii gubbaa irratti nan argani. Ollitee gabba'uu yemmuu garaa na raase gaafan taa'ee yaadadhu sanni keessaa na baase. Buddeena nyaadhullee harki natti hidhatte borimoo natti addi har'a margi lafaa teessuma baadhattee na barbaaddi. Hundumtuu fayyanii na biraa galanii utuun taa'ee boo'uu qarqara bishaanii hunduma namaatu gadi na ilaalee narra darba haadha namaa caalaa abbaa jabaa. Dhukkuba cimaa baadhee ol ka'uu facuucamee walakkaan jireenya koo dukkanaan haguugame. Utuu du'i naanna'ee ajaja natti baasu garuu Waaqayyo jira qaba nama nan kaasu. Yeroo sanan dhaabadhee hubadhe maalummaasaa fayyisuusaan dubbadha argeera gaarummaasaa. Utuun taa'ee eeggadhuu kennaaf harka riyyaa koo ka'ii gali naan jedhe fayyiteetta mucaa koo. Kan akka jaalallee koo kanaan dura sin turre sichitti sin nalatu oolmaasaa gaafa sanaa garaan koo nan dagatu. Yemmuun taa'ee yaadadhu dhiphina laga sanaa dhibee baraaf gugguufu har'a Yesuusin faarsee uu jedhee yoon iyya laagaan koo nan nukkubu. Yemmuu ba'aan ulfaatee aggaammii kee raatessu waan alaaf manaa badee sammuu kee si xaaxessu sagalee tokkoon dhufee yaaddoo sirraa calaasa gara isaa laali malee rakkinni maal abbaasa.